Media hawasa irratti yeroo baay'ee yaada keessan ibsachuudhaaf barbaadanii qubee afaan Oromoo osuma afaan Oromootiin barreessitanuu dogongortanii beektu. Egaa miidiyaa hawaasa irratti namni tokko qubee yoo dogongore nama baay'eedhaan arrabsama jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenyaa armaan dura afaan Ingiliffaatiin jechoota garaagaraa yeroo barreessitan kiiboordiin mobaayila keessanii ofiisaatiif isinii sirreessa jechuudha. Qubee isa sirrii malee namni hundi afaan Ingiliffaa sirnaan danda'eetii miti kan barreessu. Namni baay'een gargaarsa kiiboordii mobaayila isaatiin jechuudha kan wanta sana sirnaan barreessu jechuudha. Akkasuma egaa guyyaa har'aa oduu gammachiisaadha kan isin dhageessu. Afaan Oromoo kiiboordii nuu sirreessu yeroo nu qubee afaan Oromootiin jechoota afaan Oromoo yeroo barreessinu akka nu hin dogongorre kan sirreessee nuuf barreessu kiiboordii addaati jechuudha. Kan har'aa isiniif qabannee dhufne afaan Oromoo qofaa miti, afaan Ingiliffaatis ni hojjeta, afaan Amaariffaatis ni hojjeta. Egaa afaanota addunyaa birootis ni hojjeta kiiboordiin kun. Isin afaan dandeessan yookiin kaayyoo barbaadaniif itti fayyadamuu dandeessu, kan isinirraa eegamu barnoota keenya qixa sirriitiin hordoftanii itti fayyadamuu qofa jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenya appilikeeshinii kana sirriittiin jaalladha jechuudha. Sirriittiin na fayyadee jira, waan ofii kiyyaaf jaalladhe. Hiriyaa koo taarikuu wajjin ta'uudhaan gara keessanitti fidee dhufeetin jira. Hanga xumura barnoota keenyatti nu hordofaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole immoo namoota birootiif sheer godha. Appilikeeshinii kana isa sirrii daawunlood godhachuuf immoo liinkii isaa viidiyoo kana gubbaa isinii keenya irra warroonni karaa yuutuubiitiif viidiyoo kana ilaalaa jirtan immoo koomentii jalqaba irrattii fi akkasuma diskiripshin booksii keessatti ni argattu jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, egaa furmaata qubee afaan Oromoo qixa sirriin qubeessuuf ta'u appilikeeshinii isiniif qabadhee dhufe kana liinkiin isiniif kaa'e irraa ni buufattu. Erga buufattanii booda isa kana fakkaata ni bantu. Erga bantanii booda isteeppii jalqaba irratti kan isin gaafatu aktiveet kan jiru. Warra aktiveet waan godheef aktiveetiin kan gaafatu isin aktiveet gootu. Ittaan sudhaan seetaas diifoolti jettaniin. Ergasi filannoo lama qabdu, filannoo lammaffaa kanatti filadhaa akka hin dogongorre. Kinoo filattaniittu amma diifoolti ta'eera. Ittaan sanii afaan filattu kinoo akka keessa afaan Oromoo kinoo asii afaan Oromoo ni filattu jechuudha. Egaa amma afaan filanneerraa difoolti goonerraa lakkee kanatti difoolti yoo si rakkise, yoo difoolti gochuu si rakkise seetingii keessan keessa deemtanii jechuudha. Eddoo sarchi jedhu kanarratti kiiboordi jettanii sarchi gootu kinoo asirratti kiiboordi liisina difoolti kan jedhu jira. Kinoo as dhuftanii yoo appilikeeshiniin kun asirratti hin banamne ta'e kan asirratti ni bantu irratti banameera difooltidha jechuudha. Ittiin barreessuu nan danda'a jechuudha. Egaa appilikeeshinii callee hombanii kan oollaale difoolti ta'ee jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf fuula feesbuukii irra deemee jechoota muraasa barreessee isinitti agarsiisu feesbuukii nan banaa kan asitti nan barreessa jechuudha. Asirratti wanti gochuu qabdan akkuma appilikeeshinii kana bantanii jechuudha. Asirratti mallattoo kun harka barreessuu fakkaatu kana tuuxxanii jechoota afaan Oromoo yookiin diikshinarii afaan Oromoo kan keessa qabu, galmee jechoota afaan Oromoo kan of keessa qabu kan appilikeeshinii keessatti qophaa'e daawunlood gochuu hin dagatina. Daataa san daawunlood gootan malee jechoota afaan Oromoo sana kan qixa sirriin qubeeffamu isaa hin argattan jechuudha. Kana sirrii kan isheerra tuuxxanii yoo isheen hin jirre ta'e fakkeenya xiyya kana tuuxxanii asirraa ni baafattu. Asitti ni tuuxxu. Ergasii kunoo asitti afaan ni filattu. Fakkeenyaaf kun afaan Ingiliziirra jira, afaan Amaariffaarra jira, afaan Oromoorra yoon kaa'e kunoo daawunloodiin suggestion dictionary jedha akkuma argaa jirtan kinoo asitti daawunlood gochaa jira jechuudha. Ittaanee kompiliiti yoo jedhu agarsiisa asirratti. Kana hin dagatina, kana taasistan malee jechoota sana qixa sirriin argachuu hin dandeenye. Hin dogongorina isa kana, hin dagatina, isteeppii kana irra hin darbina. Kinoo daawunlood kompiliiti jedheera tana jedhu malee isa sirriin jechuudha. Kanaafuu isheen amma daawunlood taatee xumuramteetti jechuudha. Kana xaansee kinoo asitti deebi'ee filadhee jechoota barbaadee barreessuu danda'a. Amma jechoonni afaan Oromoo hundisaayyuu asirratti kan hojjetaman hundisaayyuu asirratti naaf bu'aniira waan ta'eef as keessaa filadheetan barreessa jechuudha. Amma taansuudhaan mee jechoota muraasa barreessa isinitti agarsiisa. Fakkeenya mee seenaa uummata Oromoo jedhee abara seenaa akkuma seenaa jechuu jalqabinsaa fi'ee barreessa naafidha jecha nan filadha seenaa kan jedhu ittaanee uummatan jedhee akkuma uummata jedhee barreessu shaakal naafida waan ta'eef nan filadha. Fakkeenyaaf Oromoo akkam jedhe ofii irraa jedhee waan barreessu kan akkanatti jechoota naan fida jechuudha. Egaa dogongora tokko malee seenaa uummata Oromoo jedhee barreessa hin jira. Itti fufee fakkeenyaaf mee hima tokko barreessu balaa tasa nama qunnamu keessaa balaan ibiddaa tokko jedhee mee barreessu. Egaa balaan jedhee fakkeenyaaf nan barreessu shaakalaa kinoo agana shaakalee kinoo naan fide nan filadha jecha sana jechuudha. Tasa jedhee fakkeenyaaf barreessu faa shaakaluu kinoo naan fida nan filadha. Kinoo ittaanee nama jedhee barreessu na shaakala kinoo akkuma naaf yaa barreessu nama jedhee naafidaa ittaanee qunnamuun jedheenii qaa'uu
namu jede kinwasitti filannu ba'e jira sake sirri kan ta'inan filadda ittane fakkenya kessa jede ke akumbarresen kino filannu na filannan filadda jichachuda bala jede miti balan jechun barbade kino akuma shakalen na fida jechun ittane ibiddan jede ibi akuma jede shakalen kino na fidannan filadda tokkon jede tanse Tafi o akum berese nafira tuk anggora hima kana dogonggora tuk kumalik kita sering berese tumure raja jura kumain tuk dogonggora injuru itan sene fakkenya namni mali wajib bajenne halal lume namni jere berese fa shakalun namni kino akumani shakalin nafide jir malif kanjir berese fa shakalu kino malif wal jere berese fa shakalu kino wal tan se jib banjere miti jib jere berese fa shakalin kino akwani shakalen nafida jure gasi tukangoda kino namni malu wajib bajere kita sirin barreser ega jechota kanama dongora tokko marin barrese jura kuni ke bekusa singafatu keyboard cha fi achura erge fi atni borat fi dan jechota paro kita sirinan barresu ega kun wan aja ibati please application kana bu fadda ati fayadama ati afano romo inni video kana lat afano romo barresi tayote afano romo barresu immati ba tayote kube afano romo ni fayadam tayote keyboard kana fayyade mi kube afaro kita sirrin kubes yaada barrese tinqanain namu tinqanain ofi tinqanaini kana sinin jechun barbade karakkina buura war qabda rakkina kisan buura rafu dandesu garu yero barre fuma garagara barrese tan jechuda keyboard kana fayyadama barresa ega keyboard male namni kamiyo afaro romo stae afan bra keyboard male mobile sarati barresu hindandau garu keyboard dirqa ma sabar baisa kana keyboard fayyadamu mu isa kana fayyadama keyboard afan romo firraqabu kana fayyadama to jechota afan romo qita sirrin qubesa sirrin jechun barbada kun baaye urudan sa urugan majisa barumsa gari ture na baaye da faka furmata nan amana ega application a link in sleep kaira dema bufadda erga bufattani bodammo itti fayyadama afan romo qita sirrin qubesa ega barnoni kwarra kana fakkata barnota biratna molde demuti turti gari na qabadda nagatti